Ani garuu rakkina guddaa keessa jira. Akkam jirtu nagaadha? Nagaa galataa Waaqayyo. Miidiyaa irraatii arginee dhufne harmee Bassafiqaa jedhamti. Meestii haala akkamitti akka jiraattanii haala keessan nutti himadhaa. Haalli mucaa kana ittiin guddisaa jiru yaa'u jalqaba otoo dhukkubin dura mana namaa keessa deemee kan inni hojjechaa ture. Innaa biddeenan tolchaa ture mana nyaata namaatiif jechuudha. Xinnooma isaati kaasee. Innaa amma immoo ergasii xiqqoo ishii sababii qorra halkan ka'ee halkanii kan hin ka'ee biddeen tolchu qorri na rukute irraan kaaseen dhukkuba sombaa godhadhe. Sana booddee isaan dura mucaa kana da'ee naannoo ji'a 9n qabame gara waggaa 3 wayii akkas na dhukkube isa booddee immoo isa dadhabnaanan hojii humnaa qansiraa jalqabe. Isas immoo yeroo tokko tokko yeroon argadhan humna koonuman hojjedha yeroo tokko tokko biddeen mandaraa deemee nan tolcha. Yeroon immoo hojii humnaa argadhus gimbanyoota jalan hojjedha. Innaa mucaa kana haala kanaa nan guddisaa. Inni immoo erga amma jabaatee ergii miidiyaa irra teektookii jalqabee namoonni garaa garaa waamu yeroo waaman bakkuma ba'ee oliif gad deemee abbuma argetu laataaf birrii. Namuma gaggaafata. Kan toleefis kan tole shantamas dhibbas hin kennaaf akkuma namni kenneefitti birrii sana immoo keessaan balleessu. Fidee dhufee natti laata waan mana keessaa yeroo inni biddeen bitee baatee dhufu jira mucaan kun. Naa xinnoodhuma isaatii kaaseeyyuu gargaarsa biraan qabu. Anumatu faana rakkatee bakka haadhaas bakka abbaas bu'ee faana rakkatee guddisaa jira. Yeroo namni akkasitti fiizikaala koo laalu namaaf fayyaadha garuu keessi koo fayyaa hin qabu. Manni mana kiraatiin ulfaata. Meeqa kaffalta mana kiraa? Birrii 1000dha. Gara kanatti xinnoo ishii wayya magaala keessa immoo ni ulfaata. Amma mucaan teektookii hojjetaa birrii qabdi birrii gahaa qabdi firoon numti illee birrii qabdi ishiin birrii nyaatti naan jedhu. Mucaan akkasitti hojjetaa maal dhabde ishiin naan jedhu. Akkaataa nuti itti jiraannu yeroon qarshii argadhu anumatu maatii kuffisa. Yeroon ammoo yeroo agabuu bulus jira. Yeroo argannus jira. Suutuma suuta yeroo argannu wanta itti fayyadamu. Yeroo dhabnu immoo agabuu keenya bulla. Yeroo dhukkubsattu fa'i yeroo sanatti dhaga'a. Rakkina TV fa'i hin qabnu. Homaayyuu akkuma sana waaqni nu gargaaree waanuma ta'eyyuu arganna malee. Maatii koo immoo rakkiseetu ana immoo kompiitara na godhe yeroon wanti na kennaa jedhuun Namoota kadhachaa. maqaa abbaa kee natti jijjiiradhu yeroon ijoollee qaru waan tokko Hin boo'in ishuu. abbaa namoonni maatii isaanii ijoollee waan garaa garaa ani garuu rakkina guddaa keessa jira. Dhuma waan adda addaa yeroo bitanii rakkina guddaa keessa jira. Yeroon immoo mana ofiisaa deemuuti. Yeroo isaanii mana ofiisaa deeman wanti bitatan manuma homaayyuu ta'uu qaba. Maatumti koo yeroo argatan bilii kunan digdama naa kennan bitaan wanti itti bitadha malee homaa. Waanuma qabdanis na gargaaraa karaatti jabatina. Kanan jedhus immoo kanuma akka namoonni tiktok irratti na ilaalan miti. Ani garuu kan koo seexana kamtuu dadhabe asiinis kalaa nutti cufuuf deemu lakki nan dabarse hin cufu tole kaa suutuma jennee reeggannaa jedha. Laamee haadha bassuu nuni garee ati samaa jedhamna akkuma sila sitti hime namoonni biyya alaa fi biyya keessa jiranii namoota akkas rakkina keessa jiraniif akka gargaaruuf maallaqa nutti erguu jechuudha. Kuni qarshii 30,000dha. Maallaqa kana kan ergee namoonni maqaan isaanii akka dhahamu hin barbaanne namoota sadiitu qarshii 10,000 10 namootuma rakkatan biraan ga'aa jedhanii nutti erganii kun immoo maallaqa kana isiniif finne jechuudha. Galatooma Waaqayyo isin haa eebbisu. Warri nu gargaaranis Waaqayyo isaan haa eebbisu. Lafa isaan hir'isanitti Waaqayyo isaaniif haa guutu. Isinis immoo bakka dadhabbii keessa Waaqayyo bakka isin hir'istanitti isiniif haa guutu. Nama nama gargaaru isin haa taasisu akkasuma Waaqayyo. Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama. Kan Waaqayyo eebba Waaqayyoo caaluun hin jiru. Obboleessa koo lammiis baay'een isa galateeffadha. Erga isa faana mucaan koo hojjechuu jalqabee jijjiirama hedduudha kanan arge. Bessuu koo. Kun harmee kee fi birri 30,000 kennineef yeroo ishii. Meeqa kennineef? Kuma 30. Eebbifaman jedha. Waan nagadamus qabaattan isiniif haa nagadamu. Amiin. Waan waan ija- waan ijaarsaa jirtan immoo waan ijaarrachaa jirtaniif immoo ittuu galataan isiniif haa dhaabbatu. Amiin. Ammanu. Gammaddeetta? Eh, Wanti hundumtuun darbaa Esh. akka irraa kana miti. Ati nama guddaadha. Umurii kee kanatti akkas yaaduu wanta guddaadha. Harmee keetiif sin darbaa siifis hin darbaa. Namoonni viidiyoo kana ilaalan immoo sin gargaaru sababii ta'eef nuyis isin bukkee jirraa jabaadhaa ishee.